Intalaan innahu laysa alayki baasun ba'sun rakkoon hin jirtu innamaa huwa abuuki wa gulaamuki abbaa keetii fi gabricha keetii rakkoon qabu abshir yaa intala tiyya jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi aw ittaabi'iina gayri ulil irbati min arrijaal aw ittaabi'iina Ammaa gartee nama gartee kunsa dhiira gartee korma jaddaal irraa dubbannee ture. Ka gartee taa'ee yoo sifaa godhe dubartii dubartii irraa ajaan qabu ka dubartii irraa ajaan qabne akka dubartiif godhu gizee haasa'ullee akka dhala dhalaaf godha gartee. Sagaleenis maarre maarre jee dirii akkana ol goggodhee gartee sagalee isaanii qaba. Isaanuma bira ta'aa isaanuma biroonni ja'a rifeensa banaa gartee bira ta'an. Walaakin taa'ee dubartii gartee gaafa gartee Abdallah ibn Abi Umayyaan waan jeen in fataha in fataha Allahu alaykum xaa'ifan gadan bor yoo gartee xaa'if kabantan taate jihaadaan fa'alayka bibanaati gaylaan dubra gartee gaylaan qabadhu jeen barba siif san gartee fuudhi فإنها تقبل بأربع وتدبر بثمانيات gizee gartee as garagaltu afurii garaa kana caccabuusa gizee ichi garagaltu saddeetiin tanaafuu jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maaliif taa'ee dubartii tana gartee isaan waa takka waan gartee kuunsaa waan ta'eef dubartiirraa waan dartaa hin qabneef bira ta'an gidee bira ta'an gartee isaan inni taa'ee laalee qaama isaanii kana laalee nama biraati hima nama biraati himuu san shari'aan dhoorkite laa yadkulanna haadha alaykum kun arra booda isinitti ol hin seenin je'een rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi achi dhaamne أو الطفل الذي لم يظهروا على أورات النساء أو الطفل جولة كيشو أو الطفل جولة كيشو الذي لم يظهروا على عورات النساء قام سالا دبرتين بين جولة كيشو جولة xixiqqoo jechuudha. Ta gartee addaan hin baafatin. Ta adda baafatte ijoollee xiqqishoo immoo ta adda baafatte eeggachuu qaban. Dubbiin hedduu khataraa jechuudha. Aw ixxifli alladhii lam yadharuu ala awraati nisaa bikkaa hin beeyn irraa hin beeyn waa takka hin beeyn yoo ta'e kana gartee rifeensa banaas bira taa'uu dandeessiidha. فإذا كان الطفل صغيرا جي ابن كثير فإذا كان الطفل يوم مجان غرتي صغيرا تقاته لا يفهم ذلك يوخا غرتي سنواتك خانوبا نتاتي فلا بأس بدخوله على النساء دبرتي رتول سينيري في سبنا بلا تاودن ديان أما إن كان مراهقا أو قريبا منه yoo gartee waan kana karraa faamu taate ka beeku taate yufarriqu bayna gala adda kaba baasu yoo kaba taate immoo dubbiin gartee hamtuudha. Kana alatti kana alatti dhiirti dubartii irratti ol seenuun zinaa fiduu malee fasaada malee wanni biraan jirtu. Tanaaf rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi iyyaakum waddukuulu ala nisaa Iyyaakum waddukuul ala nisaa. Aboo eeggadhaa dubartii irratti ol seenuu tana. Qaala qaaluu waan jaa yaa Rasuulallah. Afara'ayta alhamu. Jaartii obboleessa kiyyaa hoo. Ani gaa obboleessa kiyyaa ijoollee adeeraan ta'aafi jaartii obboleessa kiyyaa hoo. Qaala alhamu mawtun. Jaarsi gartee obboleessi jaarsaa inumaa du'aa'u jaartii obboleessaa irratti ol seenuun. Meeqaa zinaatti godhe meeqaa badiitti dalage. Meeqaa zinaatti godhe meeqaa badiitti dalage. Tanaaf iyyaakum waddukuulu ala nisaa dubartii irratti ol hin seenin dhiiroo. Dhiirti ajnabiin gartee firraa eegaa isinleen dubartiin. Bikka jaarsi keessan hin jirretti dhiira tokko ol hin naqina. Barcaa gartee afaan kaayadha jee bikkuma fedhe deemee gartee bikka fedhetti afaan kaayatu. Hin jiru mana namaa gartee ol seenanii bikka jaarsi hin jirretti afaan kaayannaa fi jinniin hin jiru. Akkas. Wahaakkadaa ijoollee xiqqishoo yoo taate akkas. Eegasii duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan irraa dubbatu. Dubartii waan kolkola wanni jaaniiti miila kaayyatanii jira ka sagalee qabu. Gizee deemtu gartee dubartii yoo waan takka gartee miila kaayyatte waan akka gartee daaba faa miila gizee keessu nagarre miila sii kana irraa ol qabdee daaba miila keessee deemti. Amma kun immoo daaba miila keessu odoo hin ta'in waan qalaw qalaw ja'u jira shak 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 ja'a. Miila gizee kaayyatte. Gizee dhiira bira dabartu shak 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 gooti. Yookiin immoo sagalee qabaate fiifu qalaw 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 ja'a miilarraa. Akka gartee dawalii uskuula gizee gartee za'aan geesse yookaan wanni baala gaarii kaayan ni beektanii. Baala gaarii gartee magaalaa keessaa tan qalaw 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 bikka sana asi kaayanii jechuudha. Qalaw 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 godhaa deemu. Baala gaarii jechuudha. Qalalaw qalalaw jaa. Waan akkasii san miila kaayessee baateen miila kaayyattee achi qalalaw qalaw qaw godhaa deemti. Gizee dhiira bira geesse daran sagalee ka'idoof shakshak gooti. Zamanni kun zamana jaahiliyyaati. Walaa yadribna biarjulihinna dhageeffadhu waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walaa yadribna hin dhayin biarjulihinna miila isaaniitiin. Liyu'lama akka beekamuuf maa yukfiina min ziinatihinna. Laal miila kaayyette gubbaarraan gartee huccuu jira. Dhiira bira gizee dabartu shak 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 gooti. Qalalaw qalalaw akka gartee miila kana laalee waaw jaa. Gala laala. Maaltu qala qala jaa. Miila sii kana laala. Miila gizee laalee gartee laalan. Dubbii ajaa'ibaati. Tanaaf walaa yadribna hin dhawin biarjulihinna miila isaaniitiin lafa kana jig dibdib goonaan shak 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 jaawanni. Amma silaa'uu teknooloojiin dura deemtee kophee gartee qaw qalaw qaw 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 jettu akkana gareeta. Isfaaltii irra gisee deemtu. Akkana miqini miqinik jechaa jartee isiillee qaw qalaw qaw qaw jechaa deemti. Akkasin laala jalarraa kaasee miilarraa kaasee ilaa olitti. Miila bika qaw qaw jettu sanirraa ilaa olin laala duuba. Kana gartee shari'aan dhoorkite. Tanaaf kaanat ilmar'atu fil jaahiliyyaa jee Ibnu Kasiir. Galee kaanat ilmar'atu fil jaahiliyyati zamana gartee jaahiliyyaa zamana bareentumaa idaa kaanat tamshi fi xariiq Ibnu Kasiir waan jedhu zamana jaahiliyyaadhaa dubartii wayta karaa deemtu wafi rijliyaa khalkhal khalkhal khalaakil maal jedhaniin waan gartee miila kaayyattee gartee saamiti yoo gartee sagalee kan qabne taate wanni isiin miila kaayyatte tun akkana jaawara Ibnu Kasiir laa yusmi'u sawtuhu qooqni yoo kan dhageemne taate darabat rijlaa bil ardi miila dhodhoyti aboo bar dalagaa faatumaa tana egaa dalagaa isii moo isii moo taphattaati ni taphatta miila dhoyti laa gizee gartee dardara bira geesse dardara bira gizee geessee miila kokokoko miila lafaan dhoyti wanni ti shak shak qalaw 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 jaa ni dhagayaa jechuudha sigalee liyuu lama akka beekamuuf Ammaa liya'lama akka beekuuf arrijaalu dhiiroowwan galee dhiirti beeytee gartee hay akkam nagaa maa ittichi siqan akka ittichi siqanii dubbisan illaa wanni kophee san qaw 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 jettu san uffattuuf illaa haana dubbisaniidha dubbiin amma sii galee fanaa allahu almuuminaat rabbiin subhaana wa ta'ala dubartii muuminaa ni dhoorke duuba dubartii muuminaa ni dhoorke an mithli dhaalika waan akkasiisan irraa idan duuba gartee faaya isii ka dhokataa walaa yadribna biarjulihinna liyu'lama akka beekamuuf maa yukfiina min ziinatihinna faaya isii ka dhoyfame gartee akka beeyu galee dubbiin dubartii tun jabdu taaliqan alaa daalik kanarratti gartee dubbii tanatti aantu tuni kophee ta kophee dhufe ta maalii dhufe waan shakshakii dhufe amma maaltu dhufe ta shittoo dhufe. Shittoo dubartiin gartee shittoo dibattee shittoo ajaa'ibaa dhiira bira akkasi kutte jee akkasi laalee, "Wow, akkam abbaasiitti urgooyti boo," ja'a gartee dhaabbate. Subhaanallah. Sigalee idan tuni وهي زانية jee. إذا خرجت المرأة من بيتها shittoo malettu, kophee qawqaw jettu malettu, miila waa kaayattee shaqshaqii mallee malettu, إذا خرجت المرأة من بيتها jee رسولي صلوات ربي وسلامه عليه استشرفها الشيطان. Wayta isiin mana isiitii baate haajumaaf bar barta silaa hijaaba uffattee baatu, shayxaanni kasin laalee ummata bareecha. Ta hijaaban uffanne maal jettan? استشرفها الشيطان. Istishraafni akkasii bara akkasin laalaa bara tayibootun jee gartee akkasin laala. Idan duuba hadiisa gartee Abi Hureyraa رضي الله عنه odeyse, qaala waan jee: لقيت امرأة, dubartii takkattiin dhufee jee, وجد منها ريحا طيبا, shurufkaa shittoo ajaa'ibaa irraa dhageeffate, irraa dhage ija isin bira kuttu. فقال waan jeen: "يا أمة الجبار." Abaa Hureyraa jaan. Riwaayaa Abu Daawud, Ibnu Maajaan odeys, Imaamu Ahmad odeys, Albaanii sayyoo godhe silsilaa sayyaa keessatti, hadiisa 1031 irratti, silsilaa sayyaa. "يا أمة الجبار," yaa gabrittii Jabbaar, "جئت من المسجد?" Masjid irraa dhufte obboli? Bar shittoo bacala gootee, shittoo yoon dibannees waan urgaa'u tokko jira, looshina gartee ka shittootti urgaa'u. Subhaanallah. Sigalee waan urgaa'u, wanni urgaa'u garteen barbaachisu dubartiif. Eessatti? Alatti. Mana keessattuu haa urgooffattu. Manatti urgeeffadhu, mana keessatti urgeeffadhu, urgaa'u shittoo dibadhu, taa'i mana kee. Walaakin gizee gabbaatu firraa dhiqu qabdaa, huccuu san cufaan gadi hin bahin. Dhaga'i qajoolatti. "جئت من المسجد?" Masjida irraa dhufte? قالت نعم, ee, masjida hin dhufe. وقال لها: hay, shittoo dibattee baate? Ee, shittoo dibadhee dimbe. قال waan jee: "إني سمعت حبيبي أبا القاسم," jaalallee kiyya gartee Abalqaasim irraa hin dhagaye, rasuularraa, يقول gale: "لا يقبل الله صلاة امرأة," salaata gartee intaloo takka, "تطيبت," shittoo dibatte, "لهذا المسجد," masjida kanaaf, masjida kana dhufuudhaaf shittoo dibattee manarraa baate, "حتى ترجع," hanga deebitee, "فتغسل غسلها من الجنابة," hanga gartee galtee dhiqattee, dhiqata gartee akka janaabdaatti, akka janaabdaatti qaama sii hanga dhiqattutti Rabbiin salaata san irraan qeebaluu. Subhaanallah. Takka kun akkana. Riwaayaa biraatti "فإنها زانية," zina, zina. Hadiisa kana gartee Sheekh Muhammad Wallo, Ibnu Kathiir, وكذلك ابن حجر العسقلاني وكذلك الباني سيقول علماء الجرح والتعديل. Garii gartee da'iifa jee dide malee, ولكن لا دليل لهم, daliila tokkotti hin qaban. Dubartiin shittoo dibattee manaa baate وهي زانية, زانية, zina. فليسمعوا هذا. Tanaa dhageeni takkaa lamarraa dhageeysee yooti dalayde gartee alhamdulillaahi. Idan zaaniyaa zinaa dalaguu siyaa beeytu. Shittoo dibattee masgiida dhaytee gizee dhuftee salaanni san akka irraan qeebalamne haa beeytu. Hanga gartee akka janaabdaa dhiqattutti, akka janaabdaarraa nama dhiqatutti dhiqattutti, حتى تستغل jechuu, حتى gartee فتغتسل gale, حتى ترجع فتغتسل. Deebitee hanga dhiqattutti jechuudha. Wahakkada. Tanaafuu warri gartee dubartiin gidee manaa baatu haala shari'aa alatti manaa baatu rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu. Eegasii waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أخيرا آية قرتي وتوبوا إلى الله وتوبوا توبة ديبيا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أيها المؤمنون يجي ربي سبحانه وتعالى توبنا يا مؤمن توت مؤمن توت أنتم بجي وانجو ربين وتوبوا إلى الله جميعا توبنا كما ربي قودت أيها المؤمنون يا مؤمن توت لعلكم تفلحون لكي تفلحون كغرتي ملكويتنف. افعلوا ما أمركم به من هذه الصفات الجميلة الأخلاق الجليلة ناموس بريدة أخلاق بريدة إذن من كان يا دبرتي يا ديرة مؤمنة يا دبرتي مؤمنة توبوا إلى الله واتركوا ما كان عليه آل الجاهلية واو الرجال ما قرتي الرجل إيسا دبرتين كلها ديمون إيسا سنمري جاهليات. توبوا إلى الله من أخلاقي أخلاق والرجاليات را أبياب الدورة توبدا ما كان عليه من أخلاق والصفات الرذيلة صفات كنت أخلاق بدا قرتي ورجاليات رجل إيسا را توبدا. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين أسر أيقلي ربي زنا را دوركي أما فوراجي زنان التندياتنا ولا تقربوا أما خيسن كسالاتي ساجي إيجا زنا را دوركي بودا وأنكحوا الأيام جدوبا ربي سبحانه وتعالى وأنكحوا فوسيسا الأيام الأيام جمع أيم ويقال ذلك للمرأة التي لا زوج لها دبرتي جارسن قمنين الأيا أياما جانين ديرا جارتين قمنين أياما جانين. كم فوريني فورين ليو يخس إيرمتيو جارسن قمنيس ويدو تنيرو تادوس تناف. وأنكحوا الأيام أبو فوسيسا دبرتين إيرمين ديرم فودين فوسيسا منكم بسنرا أي من المسلمين إيه فوسيسا. والصالحين ورقا قاري قرتي من عبادكم قبرو تغيسن الرا وإمائكم قبرتي تيسن الرا. أكما قرتي رسولي صلوات ربي السلام عليه يا معشر الشباب يا جماعة درق الجيساء من استطاع منكم الباءة باءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطيع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. يا جماعة درق الجيساء يا معشر الشباب يا جماعة درق الجيساء من استطاع منكم الباءة أبو نمني سنرى قرتي مصروفة دندو نمني سنرى بلشو دندو. الباءة معناه يدو فسرا قدرة المال وقدرة الجسد يعني قدرة المال مصروفة بلشو دندو انت لتنا قرتي واشوفة قديفي ماريس كنيفي مصروفة واشوفا يسي دندو. والباءة قدرة الجسدية يعني مو وجرفو دندو أكسر فسرا كسر فسرا تناف إمام النسائي نمو وجرفو دندو كندن دينيو ديمي أسومنو خلاص wanni azaa nama godhuuf hin jirtu jechuudha. Sigalee wanni azaa nama godhuuf hin jirtu. Yaa maashara shabaab yaa jammaa dargaggeessaa man istataa'a minkumul baa'ata namni isinirraa qudraa Dandeeytii maaliyyaa ka horiidhaa, dandeeytii horii qabu, dandeeytii qaamaa qabu, falyatazawwaj, haa fuudhu, haa fuudhu, haa fuudhu. Fa innahu aghaddu lilbasar, fuunaan ija qaqqabata. Kan fuune hoo ijuma facaasaa oola, numa laala. Tanaas aboo silaatan taan laala, aboo silaatan. Fa innahu aghaddu lilbasar, fuunaan ija qaqqabata, fuudhaa. Wa ahsanu lilfarji, lammaffaa ija qaqqabataa. Wa ahsanu lilfarji, qaama isaa kasaalaarraa, zinaarraa tiifama. Haya, yoo hin dandeenye hoo, yoo fuudhuu hin dandeenye hoo, fuudhuu hin danda'u, qabeenya hin qabu, waa takka hin qabu, yoo fuudhuu hin dandeenye gartee waan biraa godha. Yoo fuudhuu hin dandeenye zinaa godhuu qaba. Yoo fuudhuu hin dandeenye gartee baalagummaa biraa dalaguu qaba. La waman lam yastatii fa'aleehi bisawmi, namni fuudhuu hin dandeenye haa soomanu. Waman lam yastatii fa'aleehi bisawmi, soomanni isarraa jiraatu, namni gartee fuudhuu hin dandeenye. Fa'innahu lahu wijaa'un, fedhinnaa gartee shaawaa irraa cabsa, shahawaa irraa cabsa soomanni jechuudha. Waman lam yastatii nikaahul yadi jedhanii gartee warra gartee harkaan firraa baasu hadiisa kana daliilfatanii akka inni haraam ta'e irraa dubbatan ulamaa'in. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waman lam yastatii fa alayhi bisawmi jee malee, namni hin dandeenye gartee haa harkaan firraa baasu, namni hin dandeenye zinaa godhu, laa laa. Faman ibtagaa waraa'a dhalika fa ulaa'ika humul aaduun. Namni kanaa gartee fuudha. Odoo jaartii qabu, odoo gabra qabu, gartee kana alatti bishaan firraa baasa. Faman ibtagaa waraa'a dhalika fa ulaa'ika humul aaduun. Kana alatti bishaan firraa baase, odoo jaartii qabu, odoo gabra qabu, warra daangaa tarkaanfate. Idan maaliin bishaan gara fedhe yoo baase waada haraamu jechu. Waman lam yastati fa'aleehi bisawmi, asoomanu. Yoo dandeettiitti hin qabne nyaata gartee isa akka malee godhu gartee firraa dhiisu, nyaatuma aadii gartee kaanaa nyaatu, soomana asoomanu. Sigalee soomanni gartee barbaachisa. Soomanni kam? Soomana shari'aan jette. Soomana soomantee gartee ija facaasaa ooltu, soomana soomantee nama gartee yaamachaa ooltu, soomana soomantee gartee akka feete tahaa ooltu saniif numa soomannaa sheeka bar sanuma oonu oowwinuma akka yoo jettee, soomanni ati soomantee san sirrii miti. Soomana sirrii soomani, soomana shari'aan siin jette soomani. Bolee soomaal taate akkas. Waankihul ayyaamaa minkum, dubartiin dhiiran fuudhin fuusisa, dubartiin heerumin heerumsiisa, akkas jechuu. Minkum, isinirraa, wasaalihiina, warra gaggaarii, min ibaadikum, gabroota keessan, wa imaa'ikum, gabritii teessan, in yakuunuu, yoo ta'an, fuqaraa, yoo miskiina ta'an, yugniihum allaahu min fadlihi, yoo miskiina ta'an, miskiina yoo ta'an, Rabbiin subhaana wa ta'ala ni dureessa durummaa isaatiin. Tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi: tazawwaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaafirun bikum al'umam wala takuunuu ka ruhbaaniyyati nasaara. Tazawwaju alwaluuda alwaduud, tazawwajuu, fuudha, alwaluuda, ta akkaan deeysu fuudha, alwaduuda, ta jaarsa jaalattu fuudha, ta jaarsa jaalattu, shari'aa jaa. Fa inni mukaafirun bikum, anii gartee isin akkana heddummaаттaniin fedha. Walaa takuunuu, hin ta'inaa, ka ruubaaniyyati nasaaraa, akka nasaaraa, ruubaana nasaaraatiin tattaa'inaa. Rajul, gurbaa gartee muslimaa tokko ka ama 30 lafa taa'u odoon fuudhe. Amata 40 taa'u eeyyuu maali boo? Dubartii odoon heerumne ama 30 ta'e, ama 20 teessu, 25 teessu, 30 jirtu, dulloota. Ayyo guddoo. Galee dulloota addaa. Dulloota gartee hayaa fixate. Dulloota qaanfii fixate. Dulloota wama fedhe haasa'u. Musiibaa. Heerumanii maan tatteenye moo mana? Eessatti ta'an hin jettu ati. Eessatti ta'an hin jettu. Jaartottiin isaanii tiktooki. Jaarsi isaanii tiktooki. Jaartiin isaanii tiktooki. Dhiiraatis. Ama 25, amata 25 lafa ta'a barsanu. Umriin tiyya ama 25 jaara. Ani gana jaara. Ani ganaa ijoollee jaara. Maaltu ijoollee hoo? Haraamuu baaftee bar. Sigalee? Maaltu hafe? Maal eeydaa? Maadaa tantazir? Zinaadha eeydaa? Ama 20 25 teessee zina eeggatta. Zinaa godhuu eeggatta. Egaa dubartii ama 20 teessee 25, walaa ka dhiiraatis ka ama 20 25 taa'u kan fuune ama 30 35 lafa taa'u maal eeguu jirta abbaa? Zinaaf deemtaa? Moo badii biraatiif deemta? Egaa tazawwaju alwaluuda alwaduuda, fuudhaa ta akkaan deessu, ta jaarsa jaalattu. Fa inni mukathirun bikum alumama wala takunu ka ruhbaaniyyati nasaara, akka nasaaraan ta'ina, ruhbaana nasaaraa warra tatteessu. Ganaadha yani jee amata 40 ta'a bar isa amata 40 sigale isa amata gartee 40 jechuudha. Suyituma ta'a maal jennaan taan baasa, taan baasa, taan baasa. Ta bilaa sharkate moo kam eessaa fuudha, eessaa fuudha? In yakuunuu fuqaraa, in yakuunuu fuqaraa yughnihum Allahu min fadlihi. Idan abbaan Bakri, Abubakar Siddiq waan jee radiyallahu anhu: "Atii'u Allaha fiima amarakum bihi." Aboo eejaa waan Rabbiin itti isin ajaje min nikaahin, fuudhaa deemaa, fuudhaa isin hin jee, deemaa fuudhaa. Yunjizu lakum maa wa'adakum min alghinaa. Deemaa fuudhaa, fuudha keessa tujjaarummaa barbaadaa. In yakuunuu fuqaraa yughnihumullahu jee Rabbiini. Deemaa fuudhaati, fuudha keessa tujjaarummaa barbaadaa. Wallaahi nama gartee walit dhufee, firaasha tokko walit dhufee, miskiinummaan adda ariite hin jiru. Gartee jaarsaa jaartii miskiinummaan adda ariite hin jiru. Jaarsaa jaartii kam? Jaarsaa jaartii isaan lachuu salaanne, ka gartee akaama muslimaa islaamummaa keessa hin jirreef nurraa dhiisi kanneen. Ka isiinis hin salaanne, innilleen hin salaanne, dhiisi, bu'aan qabani. Jaarsi kiyyan salaatu maadheen akkanaa akkana akkanaa, ati duba nama hin salaanne maa heerumte jennaan, anilleen bar gaafas waa salaatu hin turre. Agartee? Akkasi. Namni salaanne nama hin salaanne heeruma. Galee? Akkasi bara. Idan Abdallah ibn Mas'ud waan jedhe radiyallahu anhu: "Iltamisu al-ghinaa fi nikaah." Iltamisuu, barbaaddadhaa, al-ghinaa, tujjaarummaa, fi nikaah, nikaa godhattee wajji rafuu keessatti tujjaarummaa barbaada. يقول الله سبحانه وتعالى: إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. Yoo isaan miskiina tahan, يغنيهم الله, isaan duroomsa, من فضله, tola isaarraa. Hadiisa sayyaa irratti, hadiisa gartee riwaayaa Tirmiizii odeeyse في كتاب الجهاد keessatti, أبي هريرة رضي الله عنه قال waan jee: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaa Rabbi waan jee: ثلاث ثلاثة, warra sadi, حق على الله sigale عونهم, Rabbi irratti gartee haqa, حق على الله, Rabbiin gartee firra kaayee, dirqama firra kaayee, isaan gargaaruu irratti, warra sadi gargaaruu irratti: الناكح يريد العفاف, Gurbaa gartee intala tana intala fuudhu. Isaa homaa hin qabne isaa waa xiqquma gartee waan nyaatu qofa qabu. Waan maarii waan qabu gartee kanneefi suutaan sii kafalee dalagee kafala jeeni. Salafatti salafuma fuudhu itti hin jiru namuu. Maarii namuu salafa fuudhu jira bara. Salafa fuudhutti hin jirtanii? Eenyu kakaash kennu ni xiqqaata kakaash kenne. Irra guddaa salafni irra hin jiru immoo warri jaartii hiikee cufti salafa gartee maariitu irra jira. Qabrii keessatti akka gubatu beekaa sila deeyniin akka irra jirtu beekaa akka deeynii taate ni beekaa. Aksarri dhiirti teenya akkas hin beekan. Deeynii akka taate. Yoo gizee inni du'e isiin dhiifteef malee ibidda keessa gubata. Isii barbaadanii gartee yookaa kannuufi yookaa gartee isiin dhiisuufi. Sigalee? Warra sadi gartee Rabbiin haqqun ala Allaahi awnuhum isaan gargaaruun. Sigalee? Annaakihu yuriidu lafaaf gurbaa gartee intala nikaa godhate ka gartee zinaa irraa iftiisuu barbaadu takka. Firra fudhate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa gartee duroomsuu. Walkaatibu yuriidu laadaa gabra gartee sayyida isaatiin yaaboo naa katabi dalageetiin kafalaa eegasii ni fin bilisoomsaa ja'u jechuudha. Itti dhufna ayata. Walgaazii fi sabiilillah nama jihaada irratti gartee qabsoo jihaada godhuu fedhu sanillee Rabbiin qabeenya gartee kannaaf iduroomsa. وقد زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك الرجل الذي لم يجد إلا إزاره انتلو قرتي رسولة دفتي صلوات ربي السلام عليه وهبت نفسي لك لبوتي يسيف كنسي جالت ديتن سلا رسولي صلوات ربي السلام عليه كسل عليه ميل إلى أولي تلالي طاطا راسه ميل متاسا قد ديبس cal jee hin taaneef cal jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi beeka beeka cal jee dhaabbachuu jirti saabtichi ni ta'a yaa rasuulallah gaa waati hajaatti hin qabne yaa nufuu sigaa jee deemi waa barbaadii jee waa fidii kottu si nikaan sii godha waa fidii kottu unoo marxoo tiyya tanaan qaba marxoo tiyya tanaan kannaaf shuuf ولم يقدر على خاتم قال ديمي قرتي من حديد ولو خاتما من حديد أمرتي سبيلا اللي دابدين برباد واتكنقر وما هذا زوجه بتلك المرأة انت لو سنجي وجعل صداقها عليه أن يعلمها ما يحفظ من القرآن قرآن قرتي مال مال قبت قرآن سورة مفست سورة كذا وكذا hayyee qaraayisi quraana nikaa sii godhe jeen fudhatee deeme akkasitti fudhatee deeme fudhatee deeme warri magartee maharii qal warri maharii qaaleyse warri zinaa babal'isee isaan musiibaa galee aruuzaaf 100,000 feesisaa veeloodeeyi jira aadaadeeyi jira sigalee diriyaadeeyi jira deeydeeyumaanuu dhumte egaa aadaa munkara tana gartee munkara baaxila munkara baaxila laa yaarifuuna min addiin diin irraa umaan beekan tara takka veeloodeey nuu ja'a ta awurooppaatiin tara takka aadaadeey ja'a aadaa isaati garsiisa tara takka diriyaadeey ja'a diriya garsiisa diriya gartee bitti akbar musiiba akbar balaa warri gartee zinaa babal'isu sigalee Kaan gartee 100,000 fida, 80,000 fida, maarree akkanatti uwwisa, ganda guutuu uwwisa, maali waa uummata uwwisuu dhufne nuti. Egaa maali waa obboleessoo maali wanni uwwisan tun? Egaa maali obboleessoo maa uummata azaa gootan? Ijoollee maa azaa gootan ijoolleen fuutee haa galtu. Egaa maaluma cinqiin dilli kun? Idan kana cufa gartee maal gootaree? Jaahilummaa gartee wallaalummaa ta itti gartee namni firraatti dhiisee gara zinaa kute. Warraa dhiis hin dandeenyu jee gartee kara zinaadhaa kute. Balaa addaati jechuudha. Tanaaf warra gartee silaa fuudhuu fedhu karaatti cufanii. Wallaahu, rabbiin waasi'un aliim, waasi waan cufaan gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala rizqii isaa wal geeyse, beekumsi isaa wal gahe. وليستعفف الذين لا يجدون جماس ربي سبحانه وتعالى وليستعفف وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Ee warri gartee wahuma maarii kan nu sanuu hin qabne sigalee haa gartee zinaarraa if qabu. Takka tafsiira tokko. Warri garii waan jaanta suuratu gartee suuratu nisaa: ومن لم يستطيع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات. Namni gartee dubartii muuminaa ta bilisaa fuudhuu hin dandeenye gabra fuudhuurra sigalee وليستعفف haa if qabuu. Maaliif ennaani فمما ملكت أيمانكم. Namni immoo gartee zinaaf irraa sodaattan gabra fuudha. Maaliif ennaan wanni gartee dubartiin gabraa gartee fuudhinaa jennuuf ilmoo teetana intala haati gabraa jaaniin, gurbaa haati gabraa jaaniin, abbaan bilis, haati gabra. ذلك لمن خشي اللعنة جي ربي سبحانه وتعالى. ذلك سلمن نما غرتي خشي اللعنة بمعنى الزنا يجو. سورة النساء آية 25. وأن تصبروا خير خير لكم. Yoo obsitan isin irra jaalammoo dubartii bilisa fuudhuudhaaf obsa, soomana وهكذا ويتفوت واجف لالي على قلي نقيان. وليستعفف الذين لا يجدون النكاح. وليستعفف haa if tiisu, haa if eegu. هذا أمر من الله تعالى لمن لا يجد تزويجا بالتعفف عن الحرام. حرام irraa if qabu. Warri tokko tafsiira gartee Ibnu Kasiir waan jee وليستعفف الذين لا يجدون jechuun haa if qabu, haa if tiisuu, gartee haa irraa if qabu. الذين لا يجدون warrin harkan نكاحا waan gartee nikaatti godhatan, waan itti fuudhan hin qabne حتى يغنيهم الله من فضله hanga tolosaatii rabbii riskiitti cabsu. يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطيع kan dandeenye immoo فعليه بالصوم haa soomanu فإنه له وجاء. Akkasi fuudhuu hin dandeessu, soomani. Fuudhuu dandeessaa, fuudhi. Odoo qabeenya qabdu, odoo fuudhuu dandeessu, akkami zinaa goota? Boobboleessoo, maallaqa keetiin akkami haraam zinaa goota? Akkamitti galgaluu gartee dubartii tana jijjiirratta akka shamizaatti mana fidaniif, mana fidaniif, mana sii fidan? Gaafa immoo achii viidiyoo waraabanii gartee gad sii baasan, gaafa sani gartee kasaaraan ta'e. Viidiyoo rabbii silaa'uu dinne, ta rabbiin nurra kaaya gartee dinne, saatalaayitii rabbii nurra kaaya dinne, kaameeraa khaaliqaa dinne. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين nun jee. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Waan dubbatu ni katabama, wanni dalagu viidiyoo ka sagalee hojji pikchaa teetii hojji. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين dinne. Kaameeraa lamaa isinirra jira jinne. Kaan gizee dhufeeho akkas. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم. والذين يبتغون warra gartee barbaadu, warra maal barbaadu waan jau rabbii سبحانه وتعالى والذين يك والذين يبتغون warra barbaadu الكتاب warra horii isaatiin gartee if bilisoomsuu fedhu. Horii isaatiin warra amma inni gabra. Gabra kana sii qaba. Gabrichi kee kun gartee feetu deemtee gurguratta. Yoommoo gartee inni dalageetiin maallaqa hangana sii kanneef bilisoomsa. Nan gurgurinii ifiin bilisoomsa. Meeqa? Doolaara 2000 yookaan 1000. Walii galtan. والذين يبتغون warra barbaadu الكتابة warra gartee if bilisoomsuuf barbaadu. مما ملكت أيمانكم gabra isin harka jiru. فكاتبوهم. الذين يبتغون الكتابة warra gartee katabi wal barreessinee wulii gartee godhannee dalageetiin gartee 100,000 ta'us niin dalaga, baatii hangana niin kafala, guyyaa hangana naa godhi, narraayis irraa gabbu'i, atillee na gargaari, dalagee kafalee bilisoomsa. مما ملكت أيمانكم gabra isin harka jiru. فكاتبوهم eejaa katabaaf kataba baatii hangana tayyeeni kafa kafali jii gartee agartee kafaluuti katabaaf deegi illee gartee isallee Rabbiin akkana godhu. إن الله ربنا إن علمتم فكاتبوهم jechu إن علمتم yoo beeytan فيهم خيرا katabaa fi hin didina waan jedhu. Duba Rabbiin سبحانه وتعالى والذين يكتبون والذين يبتغون الكتابة. وقد ذهب كثير من العلماء إلى هذا الأمر أمر الإرشاد واستهباب جان أمرين تون أجاجني كن أجاج غرتي استهباب والإرشاد ثم قديلتو واجبا من سنة داجان قرين علماء يجو. ومنهم غرتي وربرامو وذهب الآخرون إلى أنه يجب على السيد goofticharratti dirqama gartee gabreef jalaa qabu kana إذا طلب منه عبده ذلك gabrichi isaa gartee an dalageetiin kafala yoo jee, naa barreessi, wulii haa barreeffannu yoo kaja'u taate, haa katabuufi dirqama irratti. Warri karaa kana deeme Imaamul Bukaarii waan jee: وقال روح عن ابن جريج قلت لعطاء عطاء وان جين أواجب واجبا درقما علي إذا علمت يوم بيخ له مالا أن أكاتبه قبل شيء يقوم وريني قبا دلقيني فدا قبيني قبا يوم بيخ خطبee fi gartee irraa qeebaluun gartee dirqamaan irratti kan inni bilisoomu. قال ما أرى إلا واجبا dirqama ta'uun harkaa jeen. Galee فكاتبوهم jee Rabbiini. وقال عمرو بن دينار قلت لعطاء كسقافت وكان كثير المال أن سيرين لا لا أنس بن سيرين حفصة بنت سيرين ابن ilmaan Siiriin kun Siiriin kun gabra ture ni bilisoome gartee dalagee bilisoomse. Ilmaan isaa jaha jaanuu muhaddistoota gartee aalima ajaa'ibaati, jaha moo shan, dubrii gartee toora sadii moo lama isiilleen aalima muhaddistoota. Dardarri isaa akkas. أن سيرين سأل أنسا المكاتبة وكان كثير المال horii qaba Siiriin kun فأبى ni dide أبدا jeen Anas didee jechuudha. Anas dide. Siiriin kun maallaqa niin qabaa yaa kunoo maallaqa sii kanneetiin bilisoomsaa akkana kan hin ta'u jee dide. فانطلق إلى عمر بن الخطاب bira dhaqe. فقال له عمر كاتبه katabiif gartee wanni godhe bilisoomsa maallaqa kunoo fudhadhu maallaqa isaatii katabi. فأبى فضربه بالدرة Anasiin dhawe Umar ulee xiilaadhaan أمير المؤمنين. ويتلو عمر فكاتبوهم jee kunoo Rabbiinuyi ها إن علمتم فيهم خيرا أي مالا إن علمتم فيهم خيرا أي مالا أي قدرة جان horii yoo irraa qabaachuu beeytan, dandeettii kafaluu yoo qabaachuu beeytan godha. Unoo Imaamul Bukaariin akkasii fide waajibaa warra jahurraa dirqama gartee sayyidni kee ati gabra taatee qabeenya qabaannaan. Dandeettii kafaluu qabaannaan katabee haa jee gartee akka gartee sirraa qeebalee ati bilisoomuu qabdaa jechuudha. Maallaqa isaa kana ta'eef akkas. In alimtum fiihim khayranii tana qaala ba'duhum maalan. Warri gariin immoo qudratan dandeettii. Waatuum kannaaf min maali illaahi alladhii aataakum. Isinillee warri sayyida gartee irra gargaara isinillee horii isinii kannin irraa. Horii rabbiin isinii kanne irraa isinillee irra gargaara. Anillee kun hangana si gargaare hayyee. Akkas. Doolaara 1000 si gargaare 1000 kafale. 2000. Kuma maqaan anaa sii dhiise anaa sii gargaare kalaas. Yoommoo namni biraa isa gabroonni ta'e isin warri qabeenya qabdan gargaara. Meeqa siin jee 2000 sin naan jee doolaara 2000 naan jee. 2000 haya kuma anaa sii kannaa hoodha kuma ati kafalii kafali dalagii kafali firraa 2000 itti wanni godha. Akkasi bilisoomsa. Bilaaliin eenyuun bilisoomse? Abubakariin akka jirutti. Maallaqa qaaliidhaan. Abubakar Siddiiq radiyallahu anhu. Waatuum kannaaf min maalillaahi horii rabbiin isinii kanneerraa alladhii aataakum horii rabbiin isinii kanneerraa kannaaf haa bilisoomsanii maal taatan maa istiitti gootan maa istii gootan jechuudha. Akkas. Waatuhum min maali illaahi alladhi aataakum. Walaa tukrihuu fatayaatikum alal bigaa. Warri kun warra gartee eenyurra buute ayanni tun. Abdallah ibn Ubayy ibn Salool gabrittii isaa zinaa godhiiti maallaqa fidii hojjaan bunnaa beetii. Dhalaa bunnaa beetii daleeytu. Dhalaa qaama sii gurgurtu. Maaliin dirqamaan dhalaa bunnaa beetii irraa mootummaan qaraxa fudhattu? Musiibaa balaa ajaa'ibaa balaa. Uummata zinaa godhurraa gartee qaraxa fuudhan. Maallaqa qaraxaa sana eessa geessan dhiiroo? Maaliif beekna buleessa? A'uudhu billaa. Aya. Idan duuba waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء ولا تكرهوا إن دركنا يا ديرو إن دركنا فتياتكم إيه. achi warra jirraami walaa tukrihuu hin dirqinaa fatayaatikum gabrittii teessan ta dubartii gabroota keessan ka dubartii jechu alal biqaa'i zinaa akka isiin gootee maallaqa isiniif fiddu hin godhina in araadna tahassunan yoo isiin gartee tiifama feete yoo zinaa hin feene yoo zinaa isiin hin feene awoo akkana hin godhinaa dirqitanii jechuudha ولا تكرهوا إن درقنا فتياتكم على البغاء كان أهل الجاهلية إذا كان لأهدهم أمة warri jaahiliyyaa dagartee wayta gabrittii dubartii gabraa yoo qabaatan eega ifiitti idaamee akka fedhe onni godhe booddee zinaa godhiitti maallaqa fidi jaan arsalahaa ni ergaa tazni akka zinaa gootu وجعل عليها ضريبة يأخذها منها كل وقت hangana fidi خلاص deemtee dhiiraa hojii raftee maallaqa fudhattee maallaqa san cinaa isaa kannitee jireefiifis fudhatti fedhu guututti irraa fudhachuuf haa malaa'u فلما جاء الإسلام إسلام ما ويتدفت نهى الله المسلمين عن ذلك أمة مسلمة يسي وانا كنا قولنا dhiisaa waan akkanaa gabrittii teessan ergitanii zinaa gootee gartee maallaqa isinii fiddu haa egaa dubartii abbaa 10 namni qabu kam akka jirutti gartee gad geessee maallaqa fiddee dhufti baajaajuma gartee maallaqa gartee dalagaa ooltu jechuudha gabii galchiti gabii guddaa galchiti gabii guddaa galchiti islaamummaan dubarii dhoorkite islaamummaan ni dhoorkite Digalee haraam goote. فنهى الإسلام وكان سبب نزول هذه الآية الكريمة فيما ذكره واحد من المفسرين من السلف والخلف شأنه في شأن عبد الله بن أبي بن سلول عبد الله بن أبي بن سلول الربوتي آية نتو isa gartee dirqiidhaan gartee wanni godhu dhiyeessi waan kana ولا تكرهوا hin darqinaa فتياتكم gabrittii sana gartee dubartii gabraa Alal biqaa'i zinaa irratti in aradna tahassunan yoo isiin hin feene tiifama yoo feete. Litabtaguu barbaaduuf arada alhayaati duniyaa jiruu duniyaa barbaadaaf maallaqa duniyaa barbaadaaf akkami kana gootan dhiisaa. Dhiisaa. Idan duuba gartee sababaan itti buute san. Tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ni dhoorke. Maal dhoorke? In aradna tahassunan haadaa khuruujun makhraja alghaalib haadaa kharaja makhraja alghaalib jaan. Litabtaguu arada alhayaati addunyaa ay min ikhraajihinna wa muhuurihinna. Tanaaf naha rasuula sallam ni dhorke ergamaan rabbii an kasbil hijaam maallaqa gartee warra gartee koobbaa nama koobu kana gartee maallaqa dhiiga tortoraa nama keessaa baasu maallaqa isaanii ni dhorkee maallaqa isaanii nyaachuu almuhril baghiy maharii gartee dubartii zinaa gootu maharii nama maal jechuudha maallaqa isiin fiddu sanii jechuudha halkan tokko hojii rafuuf si galee itti daamee gabbahuudhaaf qarshii kuma galee yoo warra wayyaa wanni taate gartee ta ajaa'ibaa ta 8000 jira ta 10,000 jira halkanitti waa akkata finfinnee tana yoo gartee galgala gartee deemte makiinaan rabbi si wanni godhee dhaabbannaa moo halkan sa'a 6 fi sa'a 7 gamaa gamanaan shir si marsan Nagarree warra wal kan waraabee gartee viidiyoo san gartee ol darbe. Taraa ajaba lujaab. Waan addaa agarta. Inumaan amma lafti bareeddee fi mi? Alaas. Wanni isaaniitis ol ka'a jechuudha. Qaranni isaanii wanni isaaniitis ol ka'a. Wanni isaan galchan. Gibirri. Gibirri dida. Karaa bareedaa sana deemtanii moo? Yaaniituma warra ida'uu baatan. Idan duuba waadaa min al-musiiba. Balaa balaa yoo ati dubartii wallaahi wanni gariin si naasisa dubartii gartee biyya garii maqaa dha'uus nama wanni godha dubartii teenya ta baadiyyaa dhuftee wanta alladhiina laa yaarifuuna quraana hin beeyne ka takkaa quraana gartee hin qara'in takkaa salaata hin beeyne takkaa waan rabbiin jee hin beeyne Baadiyyaa dhuftee dubartiin xixiqqoon babbareedduun tun qaama gartee gurgurti. Fooqii jala dhadhaabbatan. Fooqii jala dhadhaabbatan. Taraa ajabalu jaab. Sinaasisaa jechuudha. Maali jettee yoo ati qabdee gaafattee ta qabnee gaafannee jira. Maali yoo jetteen warri keenya gartee ummaan tiyya rakkoo guddoo keessa jirti ummaa tiyyaan gargaaraa wii kanaan. Dalagumatti gartee akkasitti beekti. Adaa min aljahl uma takka irraa hin beeytu diin irraa umaa hin beeytu takkaa salaattee hin beeytu quraana hin beeytu idan yaa baadiyyaa haalli baadiyyaan keessa jirtu nama naasisa haalli magaalaan keessa jiru nama naasisa dhaloonni kun karam akka deemu hedduu nama gaddisiisa hedduu takka nama gaddisiisa galee dubbii gartee albagaaya dubbii gartee sagaggaalummaa gartee maallaqaan dalaganii dhufan tun afsadat ilbilaad hedduu nama naasa wamihrul bagyi maallayni gartee isiin sharmuuxummaa dalaydee fidde san badii dalaydee fidde san haraam isii irratti haraam haadha irratti haraam abbaa irratti haraam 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 sigalee biyya arabaa kana dhaqanii gartee arabtichaa hojii gartee akka fedhan ta'anii ka warri gartee dur maal jedhan sitta shawaalii ammoo maal jedhan egaa Namni gariinis baalagee beekta. Dubartii garii dubartii gartee takka tabadii dalaydeeni dubartii biyya Arabaa cufa arrabsan. Egalee waan akkasii jira. Takka rabbi sii kaasee badii takka wanni goonaan guutuu waliin arrabfama. Sheekni tokko rabbi isa kaasee gartee badii ilaalinaa kunoo sheekotiin duraanuu akkanu. Qoomii uummata keenya uummanni keenya irra guddaa wallaala. Aksarri uummanni keenya gartee jaahila. Shakkii takka malee. Ka biyyaa ba'ee jaahila. Ka biyyaa ba'ee biyya Arabaa jiru jaahila. Ka biyyaa ba'ee biyya Faranjii jiru jaahila. Ka biyyaa ba'ee biyya Afrikaa keessa faca'e jaahila. Laa yaarifuun isheen. Odoo waan takka hin beekne diin irraa kitaaba rabbii irraa biyyaa ba'an. Akkas waan takka hin beekan. Qul wallaa qara yoo jetteen hin beekan. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun ji'i jiime. Laa yaarifuun. Waan takka. Laa ilaaha illallah ashaaduu jechuun beekan. Uma takka hin beekan. Idan duuba gartee waan fedhan dalagan. Akka fedhan ta'an waan feene taana maaltu isiniin geera. Sigale? Haalli nuti keessa jirru haala hamaa. Haalli hawaasni keessa jiru, hawaasni keenya keessa jiru haala hamaa. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jee waman yukriihunna namni isaan dirqe فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم ربين gartee eega isin dirq guyyaa isin dirqatan irraa Rabbiin dhiifama godhaaf غفور رحيم ni dhiisaaf hin feetu isiin gabra isa jala jirti deem godhii fidi godhii deem maallaqa fidi jaan haala isiin hin feene haala feetuunumaa feetee deemtee fiidee gartee dalaydee fiddee kanitiif zinaa gootee fiddee kanitiif yoommoo isiin gartee ani hin fedhu ani lakkii kanaa yoo jettee isiin diddee onni jette irra dirqee rabbiin subhaana wa ta'ala ni dhiisaaf waman yukrihunna jelaan namni isaan kana dirqe فإن الله من بعد إكراههن إيجا قرتي إسن درقتني غفور رحيم أي لهم يجو لهن نديساف ربي سبحانه وتعالى akkasii saar insha Allah asirratti dhaabnaa rabbi nu haa gargaaru dubbiin teenya jabduudha haalli keenya hamaadha wallaahi siin jedhe wallaahi dubartii xiqqoo babbareedduu tana tagartee biyya baadiyyaarraa biyya magaalaa gurguddoo tana dhufte halkan za'a 4 za'a 5 za'a 6 yoo deemte toora isaan dhadhaabbatan san garaa si bada onneen akka malee si taati. Guureetiin galchee gartee waa kannaa fi waa takka godhuu hin dandeessu. Waan tana takka baran takka wanni godhan jahaliin san gubbaan jirti. Egaa maaliin gartee wanni godhaa ka HIV qabu ka maal qabu ka maal qabu itti ida'amaa kaan kaan itti ida'amaa si galee hedduu takka nama naasisa. Hedduu takka lafti halaaka guddaa. Si galee waan kana silaa namni irra dalaguu qabu. Mootummaa warra gartee akka kantiibaa fa'a. Ayi akkasii haa jara keenya mee. Nageetta assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.